Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala keenyaa. Bakkuma jirtanitti rahmanni Rabbii bal'aan isin haa dhaqqabu jecha har'aan tana seenaa osoo hin taane waan gorsa gabaabaa nu fayyada jiru takkaan qabadhee isiif dhufe. Insha Allah warra gartee ifiifillee fayyadame isinillee fayyadu Rabbi nu haa godhu insha Allah. Warroowwan gartee miseensa chaanaala keenyaatiif haaree taatan chaanaala keenya subscribe, share, like akkasumallee gama gartee toora Facebookiitiin peejii teenya Juudii tan jettu follow like nuuf godhuun nu jajjabeessaa isiniin jecha duuba waan gabaabaa takkaan lamaan takkan isinitti himuu dhufe. Ibraahim Abaa Isaaq nama jedhamu rahimahullah tokkotu ture. Biyya lammaffaa Baasraa magaalaa guddittii Iraaq lammaffaa Baasraa keessatti osoo fi gaaf tokko karaa deemaadhaa jiru ummanni biyyattii waliin qabamanii yaa Abaa Isaaq du'aayii ni kadhanna, du'aayii akkaan heddummeessina, garuu du'aayiin teenya tun watakka faayidaa dhabdee jirti, deebisaa takka argachuu dhabdee jirti. Sababni isiidhaa maali? Sababaan du'aayiin teenya deebisaa dhabde jedhaniini duuba Abaa Isaaq gaafatan. Abaa Isaaqis akkana je'een, waa kudhaniin qalbiin teessan yookaan onneen teessan du'uu isiitiin shakka. Kanaafuu yoonii fi gartee wanni kudhanan kanaan qalbiin teessan duute sababaa gartee du'aayiin teessan deebisaa dhabuu ta'utu mala je'een. Wanni kudhanan kun maali jedhanii yeroo isaan gaafatan akkana je'anii lakkaa'eef. Takkaffaa, Rabbii keessan ni beeytan garuu haqa isaadhaa hin eeydan. Lammaffaa irratti immoo Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni jaalattan nis ni dhugoomsitan garuu sunnaa isaa jalan deemtan waan inni irraa isin dhorkes hin dhorkamtan. Sadaffaan hoo jennaaniini sadaffaan Qur'aana ni qaraatan garuu Qur'aanatti hin daleeytan. Afraffaan hoo jennaan afraffaan ni'imaa Rabbiin isin kanna nyaattan, ni'imaa Rabbiin isin obaase dhuytanii uffattanii akka feetanitti ittiin qananiitan garuu Rabbii keessaniif galatan galchitan je'een. Shanaffaan hoo jennaaniini shanaffaan akkanii fi shayxaanni adawwii teessan ta'e ni beeytan nis ni amantan garuutu waan inni itti isin ajaje takka osoo hin dhiifne hundaa'uu numa daleeytanii sababaa sanii ta'uu mala. Jaaffaan hoo jennaaniini jannanni akkanii fi jiru ni amantan, jannata seenus ni jaalattan garuu jannataaf jettanii hin carraayitan. Torbaffaan hoo jennaaniini torbaffaan jahannam akka jiru akka Rabbiin ibidda san qabsiisee jiru akka jahannam saniin ilmi namaadhaa qixaaxamu ni amantan garuu waan ibidda san jalaa isin baasu hin qophooytan. Torbaffaan hoo jennaaniini akkana je'een. Duuba duuti akkaniif jirtu ni amantan garuu du'a jirtu tanaaf waan takka if hin qopheessitan amna gartee du'aa fitnaa gartee du'aa tan sakraatal mootii tan qabrii tan waa meeqa isin eeggatu tanaaf watakka wanni isin qophooytan fiizaa kaardirraa dippoozitiin isin qabdan watakka hin jiru qophii hin qabdan je'een. Sagalaffaan hoo duuba maali jedhaniini Abaa Isaa kana gaafatan. Sagalaffaa irratti akkana je'een, yeroon fi dura jalqaba irriibarraa kaatan waan takka osoo hin godhin dura eebii obboleessaa eebii obboleettiidhaa haasoytan, eebii obboleeyyan keessaniitiin biizii taatan, walaakin eebii teessan if quban qabdan teessan irraanfattan je'een. Kudhanaffaa irratti hoo jennaaniini obboleeyyan kee obboleettii tee abbaa kee haadha tee fuutee qabrii geessitee awwaalta garuu deebitee hamtuma keessa seentee irraan barattu obboleeyyan keetii fi fira aalii meeqa awwaaltee ammallee achumaan jireenya addunyaatti fufta waan gartee sanirraa hin barattan. Tanaaf duuba qalbiin teessan waa kudhan kanaan waan duuteef jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii teessaniif deebisaa isin dhorkutu mala je'eenii waan kana himeef. Duuba kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Asumaaniin duuba hadiisa tokko yaadadhe. Hadiisni kunis ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jedha. Ya'ti zamaana alaa ummatihi yuhibbuuna khamsan wa yansawna khamsa. Ummata tokkootitu dhufa, ummata ajaa'ibaa, ummata keeyya keessa zabana maayyee keessa, ummata waa shan jaalatu kan immoo waa shan irraanfatu jedhe. Waa shanan kun hoo maali laata? Je'anii yeroon fi gartee kan nu gaafattan taate waa shanan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummanni kiyya waa shan irraanfata waa shan kan immoo gartee jaalata kan jee keessa waa shanan gartee ummanni isaadhaa jaalatu kan gartee ammaan tana inni dubbate Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maali yoo jenne takkaffaa irratti addunyaadha jaalatan. Ummanni sun eenyu baana laata? Anaa fi sihii barka biraatii miti. Takkaffaan ummata gartee addunyaa jaalatu kan immoo akhiraa irraanfatu jee. Lammaffaa irratti immoo ummata gartee jireenya miidhagaa addunyaa tana jaalatu kan immoo du'a irraanfate. Sadaffaan ummata gartee qabeenya gaggaarii fooqii ajaa'ibaadhaa jaaratu hawwu kan immoo fooqii akkaan jaalatu kan immoo qabrii irraanfatu. Afraffaan maal laata? Ummata gartee dilii dalaguu akkaan jaalatu. Ummata dilii keessatti haalaan gartee hongaabe kan immoo toobaa irraanfatu. Shanaffaan immoo ummata gartee qabeenya akkaan jaalatu kan immoo qabeenya sanarraa guyyaa qiyaamaadhaa irraa akkaniif gaafatamu yookaan hisaabni isii akka jiru irraanfatu jedhu. Mee ilaalee obboleeyyan kiyya. Ummanni kun nama biraati moo anaafisi? Zabanni sun zabana biraati moo zabana kana laata? Rasuulli Rabbii duuba ummanni kun warri gartee waashan jaalatu kan waashan irraanfatu kun yeroonii fi dhufan Rabbiin subhaanallah waa sadiin isaan fattana jedhe. Wanni sadeen maali jedhanii yeroonii fi gaafatan akkana jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ummanni kun waa sadiin Rabbiin isaan fattana. Sakaraatal mawtiidhaan jalqaba irratti isaan fattana. Rahaa du'a irratti rahaan arkan. Lammaffaa irratti immoo dhukkuba biyya hin jirre, dhukkuba dawaa hin qabne, dhukkuba garagaraadhaa Rabbiin itti buusa. Sadaffaa irratti immoo mootummaa hamaa kan gartee isaan firraa buusuu hin dandeenye, kan gartee akkaan isaan miidhu, kan diin isaaniidhaa isaan ittiin dhiifne Rabbiin isaan irra shuume, isaan irra kaaje. Duuba obboleeyyan kiyya qaqqaali. Dhukkubni gartee ammaan tana addunyaa jeeqaa jiru kun kabiraatii miti kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sababa gartee nuti waashan jaalanne waashan irraanfanneetiif nu dhufe. Mootummaaleen garagaraadhaa kan biyyoottan Islaamaa biyya teenya keessatti illee mootummaa nuti hin jaalanne akkan Rabbiin nurra kaa'eef sababaan isaa sababa waashan Rasuulli tan jee jaalanne waashan ta'e inni gartee ni irraanfatan jeesan irraanfanneefi. Duuba obboleeyyan kiyya mee waan kana keessatti haa iflaallu eessa akka jirrus mee namutu haa lubbuu teenya gaafannu. Duuba gorsi kun naafi siifi zabanni kunis zabana biraatii miti. Zabanni Rasuuli sallallahu alaihi wasallam yaa'ati zamaana alaa ummatihi yuhibbuuna khamsan wa yansawna khamsaa. Ummata kiyya keessaa ummata maayyee keessa dhufuutu jira. Ummata waashan jaalatu, ummata gartee waashan irraanfatu kaje. Anaafisi. Duuba yaa obboleeyyan kiyya mee haa iflaallu. Namu bakka jirurraa eessarraa kaanee eessa deemaa jirra maali jirra waan jedhamu namootu haa iftinxallu. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala keenyaa seenaalee tanarraa akka isin waan hedduu baratan abdiin qaba. Seenaan tun immoo seenaa dhugaati. Seenaa gartee waa'ee keenyaa, waa'ee keessanii, waa'ee kiyyaa, waa'ee keetii, waa'ee hunda keenyaa himtu waan taateef namoota sheer godhaadhaa waliif daddabarsa. Obboleeyyan kiyya hanga gartee seenaa biraa yookaan gorsa biraatiin walitti deebinutti rahmanni Rabbii adda isinirraa hin citin jechaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.